Keessa bulteetta moo hin bulle? Akkuma galgala siin jedhe buleera. Wanta raawwatte qabdaan jettee. No, namicha waliin kilaasii tokko keessa bulteetta moo hin bulle kana qofa natti himi. Okay, buleera. Siree tokko irra wajjin ciistaniittu moo wajjin hin ciisne? Rafeera garuu wal bira buleera. Ay biyya Arabaa. Ay biyya Arabaa, way biyya Arabaa. Biyya Arabaa akkana nu goote kun. Akkana nu goote Araba akkatti nu taasifsiiste akka. Agartanii mujitti kan. Araba faana akkatti itti haasa'ee gurguratanii baqa. Maatiin garuu biyya birrii ji'aan eeggatu. Ani maatiuma biyya kana Rabbi balaa itti buuse otoo fixe rakkoo maal qaba qoy. Ani yeroo tokko maal beekta maatiin kuni haadharra aladne abbaarra aladne jennee albaana malee addunyaa kanarraa akka isaanii garaa nutti jabaatu hin jiru. An dhugaa Rabbi isinitti an dhuguma ishee isinitti kijiba. Haadha abbaa wanti caalu hin jiru jennaame haadha akka isaanii garaa nutti jabaatu hin jiru. Mucittiin kun amma dhuguma biyya Arabaa deemuuf geessetti maa rakkinni isaa qileen isaanii seensisi. Karaatti baaniin ka'atanii. Karaatti baaniin kadhatanii amma mucaa kana biyya Arabaa geessuuf 150 100 fixaniiru. Maa isaan hojii tokko banatanii isaan qotiyyoo tokko bitatanii hojjetatanii amma dhuguma Rabbi isinitti mucaan kun biyya Arabaa deemuuf geessetti. Mee isinumti farada kun egaa haadhaaf abbaa jedhama moo maatii ajje'ama moo mana namaatti guddattee nama ergate moo akkam? Ani maatiin tokko ani viidiyoo ijoollee tokko yeroo argu maatii uuma jechuun maal jechuu gaaffii natti ta'a beektaa tokko maatii jechuun haadha abbaa jechuun maal jechuudha gaaffii natti ta'a dhugaa Rabbi an dhugaa Rabbi sinitti gaaffii natti ta'a mucayyoo tokko faa gaaf tokko viidiyoo irratti hojjedhe mucaan suni waggaa 15 guuttu an dhugaa Rabbi sinitti waggaa 15 guuttu ilmi Arabaa lakanii guyyaa natti haasaa yaa Oromoo sagalee naa ta'a yoo natti haasa'e qofi afaan kootti faa fincaa jettee boossi mucaan suni. Mucaan sun bahareen waan jirtu na fakkaate viidiyoo kana yuutuubii kana jala argattu asuma jala gaddeema ilaala si jammar yuutuubii kana waanummaa ijoollee biyya Arabaa jira asirra sinii galaami mucittii sanaa achi namni waan xiqqoon jirti je'ee yaalle mee ishee kanallee ilaala amma isheen geessu amma mucaan kun waan biyya Arabaa guutte biyya Arabaa geesse biyya Arabaa deemuuf geesse maatiin maallaqa malee dantaagee hin qaban an dhugaa Rabbi isinitti maatiin mee amma maatii keessa dirraa maallaqa ji'uma 3-4 waggaa tokko irraa kutaame sin dubbisan si oodan atu maallaqaan bitteetu intala koo fayyaa keetii ilmoo koo siin jedhan malee otoo ati maallaqa irraa kuttee si oodan an dhugaa Rabbi isinitti si oodan kijiba otoo haati abbaan gara nama laafanii mucitti kana biyya Ormaatti ergan dhugaa Rabbi isinitti keessaafu warri ijoollee akkasii biyya Ormaatti ergitan Rabbi birrii nagaa ta'een goyin dhugaa Rabbi otoo birrii cin argin Rabbi isin haa fixu maatiin akkasii otoo birrii biyya Arabaa sana argin jala qolaa uumaa an dhugaa Rabbi isinitti akka mucitti kana nagumdeen jirtu salphistanii kunoo miidiyaa irratti abbaan fe'e arabni ulfeesse viidiyoo irraa waraabbate kanaa booda biyyatti illee kun jireenya sammuu ishee boqonnaa argatu kanaa booda yoo galtee wajjeefte malee dhugaa Rabbi isinitti Arabni ulfeesse akkamiirra amma kun akkuma argitan Beerot keessatti ijoolleen itti nam'ite Arabicha qabdee viidiyoo irraa waraabuu jiran poolisii daawwalatanii jiran ijoollee reebee itti galagalee ijoollee reebeen da'u itti galagalee reebee ijoollee namichi otoo ishee fayyadamu ijoolleen duuba viidiyoo waraabdeennan inni itti galagalee ijoollee reebee ijoolleen poolisii daawwalatte jirti kana hunda eenyu kana qaba maatii achi kaanee biiroo badii qaba daldala badii qaba si maatii keeti ka geesse daldalatti si kenne Rabbi isaaniin kenniin malee dhugaa Rabbi yaani yeroo tokko namni maatiin tokko maarraa alatamaan jedhaani bara maarraa amma obboleettii isheem damma ani obboleettii isheeti jettee yitu sunillee obboleettii kee kana geessu atoo biyya Arabaa jirta maa biyya Arabaa fitte tokkoffaa namni ijoollee biyya Arabaa xaragee fitte isin biyya Arabaa dulloota warras keetti dulloota as keessa waggaa 20-30 ta'aa jirutu obbolaa keessan biyyaa fixe fiddanii fixuu jirtan asitti isini maallaqa biyya ergitanii ka obbolaa keessan fidaa jiru
isini dulloota warra asitti dulloome ruuziin mataarra sin bahe ana likkisitti dhugaa rabbi siif yoo manni siiti ana ma fakkeenyaaf mana gaarii jira dhugaa rabbi isinitti mana akka kanaa manni kiyya akka kanaatti jiraadha jedhee yaadu gaafa biyya gali garuu obbolaa baay'ee qaba obbolaa afurii olii na kadhachuu jirani maaloo nu fudhu jedhanii hin fidu rakkataan nu caalus jira jedhee yaadeen beekan dhugaa rabbi isinitti nuti rakkattoota dhugaa rabbi rakkataa nuti nama mana kiraayii jiraachaa jiru handa'u kanuma keessaa hin fidu qoraan gurgurtee haa jiraattu akka barbaaddetti haa jiraattu biyya ishee keessatti haa duutu hin fidu jedhee dhiise dhugaa rabbi garuu namoonni tokko manni arabaa isinii tolee isin bashannantanii jiraattanii obboleettii keessa laxxa amma intala kana obboleettii ishee fide ishee mucayyoo kana immoo arabni intalli gurguratte sin isinuu agartaniittu dabarsanii gurguratan mucaa yoo isiniif manni isinii tole hin fidiina obbolaa keessan yoo feetan gargaara biyyatti gargaara obbolaa keessan hin fidiina akkuma siif manni arabaa tole ati fiikee waggaa 15 dura ufte biyyi arabaa amma akkas miti yoo abbaan carraa milkeesse bichaa kana achi obbolaa keessa fidanii farara buusaa jiru isin warra as keessaati an dhugaa rabbi isinitti akkamitti fudhattu beektu obboleettii keessan fakkeenyaaf bakka ati hojjettu sana yoo namni jiraate bakka sana fidda nama ati beektu obboleettii madaamii kee fira madaamii kee warra akkasii fiddaafi yoo ta'e rakkoo qabu garuu ofii kee Dubaay teessee obboleettii kee Beerotitti Saa'udiitti Kuweetitti innati gurgurattu faayidaa akkasii hin qabu atuu maatii keen sooromsine atuu hin sooromne mucaa dhuftee sooromsiti mucaan amma kanaa geessu amma mucaan kun birrii hojjettee maatii sooromsitanii yaaddu hin sooromsiti maatii kun ofiifuu yeroo itti misaa nyaattu yeroo itti finti beektisen yeroo shaaworii galti hin beekti mucaan kun amma kun waggaa 10 caalaa fitte kanaafuu namni badii qabu tokkoffaa maatii lammaffaa shamarra biyya arabaa keessa turtan isini ka badii qabu ka obbolaa keessa biyyaa fidee gurgurachaa jiru isinuma shamarra biyya arabaa keessa waggaa 10 waggaa 15 waggaa 8 taa'e isintu ijoollee obbolaa keessanii xaragee gurgurachuu jira inkijibina isinuma atu waggaa amma kanaa teessee fooqiin ijaarre mucaan amma kanaa geessu maalaa gootettee baasta biyyaa maalaaf iddottanii biyyaa baastan kunoo ka ulfa fudhattee biyyatti siifaa galtu araba fudhattee sii galte amma akkatti qabbanaa'ii ta'e fakkaattonni akkasii ka obboleettii keessan fiduu jirtan rabbi birrii nagaa isiniin godhin dhugaa rabbi isinitti himu faayidaa isiniin qabu yoo dandeesse ofitti fudhu mana fira madaamii keetti fudhu kun rakkoon qabu mana ati beektutti fudhu kun rakkoon qabu garuu Dubaay teessee achitti eessotti birrii si erga birrii ji'a 2-3 yoo ergite birrii 100 ta'a isumaan fuute obboleettii kee gurguratte deemte amma yaa Oromoo jettanii as deebitanii iyyitanii ulfa garaatiin baasuu akkam goore foofte sii fudhattee galti ka badii qabu isinuma bakka isinuma